Hai jirra jirtu hordoftoonni chaanaalii kiyyaa akkam jirtan nagaa keessanii jirtu isiniin jedha. Iddoo jirtanitti nageenyi Waaqayyoo isiniif haa ta'u. Akkam jirtanii keessanii jajjabaattuu jirtu. Warroonni chaanaalii kiyyaa haaraa taatan subscribe gochuun irraa kan isiniin jedha. Gara maatii kootti dabalamaa isiniin jedha hordoftoota kiyyaa. Channel kiyya subscribe like comment share gochuun irraa fatina isiniin jedha. Na hordoftoota kiyya kootame yaa wajjin mana madaamii warra keessa jirra. Waan goone qabu Nta ajenne qalle ta'u jennaan gannee dheemtetti. Mi warroon akkaana sinas xallee jira. Manuma ijumaan arga madaamii warra sinas xallee jira. Sin jibbisiise. Jirra jedhaame yoo jiraattan. Jirra waytan maaf ta'e charreen deemtanii. Wayyo akkanatu namaa dhiyaataa jechuudha. Na jibbisiisee ana bakka manuma hojjechuun madaamii hojjechuun manuma hojjechuun na jibbisiisee naas xallee naan shaggasheedhaan miti. Eega seenga shaggashee maaf hin galleeree gara biyya keetii jedhanii gaaffii kana namaa dhiyeessanii jechuudha warroonni hin beekne. Warri beeku jetuma calliseetuma garaatti qabatee dhiisaa. Warri hin beekne immoo jechuudha. Sitti tolee teessa malee osoo sitti toluu baatee maal gocha hoggaa manaa teessaa sitti tolee ta'edha. Anatti toluu fi natti toluu waatu isaa anatu beekamti. Kanuma bakka sitti toleetti biyya Oromoo hoggaa kan hunda teecha sitti tollaanuu jedhanii jechuudha. Namni tokko namni bal'isee yaadummoo kana yaada kanaan kaasuu jechuudha. Hin beeka waan ta'eef osuma arguudha baatee yaadanuu hin beeka jechuudha. Mee hordoftoota kiyyaan akka annatti jibbitan jirtu afaan irra geenyaan na jibbisiise namni gara biyyaa galuu irra geenyanii na jibbisiise naan shaggashe. Mee uga waa'ee biyyaa galuudhaaf itti kaastanii hojii isinitti baay'isuu akka namee rabbi keessanii jira. Manuma qofforuu bichaa naa ta'e mana na qofforsiisuu bichaa dhugaa rabbi. Mana na qofforsiisuu bichaa tafe jechuudha shi. Kan duraan hojjette an duraan inni hojjetamne na hojjisiiste jechuudha. Ay gifi. Oomaa miti. Akka biyya keenyatti gallee arrafuu takkaan hafuu isa kana jechuudha. Waa'ee biyyaa maqaa dhuufnan hojii tartaa qabsiistee naaf laatte jechuudha. Jaartin tokko maaliif duraan akkanatti hojjedhu silaa akkanatti na hojjisiistu natti hin dubbattu waan ofii kooti hojjedhee waan dadhabinan dhiisaa jedhee ay ndanda'amu ta'u lakkii ammoo hojjedhu jetti dhugaa rabbi. Shinti beeti bareeda kana jechuudha. Bareedaa dhugaa rabbi walalii kana diiskistee ani nangaluudhaaf ani yennaan diiskistee mammaraqarsiistee awwaara goote jechuudha mana mulu. Laala dhugaa rabbi shinti beeti bareedaa kana. Mee warra akkanaa jirtu warri mudannoo kanaa qabdan. Aannan gaabbee gaafuman torbii lamatti galchee odol teekkeetti koonaa muri jedheeni itti meen jedha. Ani afaan jala geenyan shinti beetiin mulu diiskistee la humna kooti jechuudha. Yoo nani galee eenyutu hojjetaa abre diiskistee laaqxee lafa goote jechuudha shinti beetiin.
uumaa miti waaqayyoon na bira jira anaaf humni waaqayyoo humna na koonaaf ta'a. Hagan danda'e nan hojjedha humna koo tooloo ta'e nan isaa jechuudha maali du'i kan jedhu hin jiru jechuudha. Haga danda'an nyaatanii haga dadhaban dhiisanii kanaaf mee warri mudannoo kanaa qabdu jirtu hordoftoota kee dhugaa rabbii jirtu hin jiraatan dhabamu kuni waanuma jala ittamanuu dhibbaa dhibbatti gaafa maqaa biyyaa dhoofte hojiin faraqaadhas eeggataa jechuudha. Dhugaa waaqayyoo kanaaf hordoftoota kiyya isuma kanas siniin jechuu dhufe jechuudha. Baay'ee tokko na aarsee dhugaa siniin jedha ijoolleen biyya galuudhaaf karoora qabdan hin dubbatinaatti cal jedhaatuni gaafa irra geessan bichaa jedhaani. Kanaaf isaan mana diiskisanii sin ijaarsisanii jechuudha dhugaa siniin jedha. Humna nama quufanii dhugaa kana danuu bira teenye quufuu dhiisanii kan caalu nuuf laatanii jechuudha. Naa hordoftoota keessa kanas siniin jedha. Baay'ee tokko nama aarsa jechuudha. Rakkoon qabu hojii garuu duruutti barreen hojjenna galata rabbii waaqayyoon humna nuuf laate. Garuu haalli isaanii haalli ilaalcha isaanii baay'ee tokko nama gubaa jechuudha. Baay'ee tokko nama aarsa. Baay'ee jechuudha. Baay'ee nama aarsa. Ilaalcha isaanii ittiin nama laalanii ilaalcha isaan namaa qabanii jechuudha. Ilmoo of jalaa qabna jedhanii namaaf hin yaadanii beekan. Osoo ilmoo ishii san ta'e akkam taate laata jettee bakka buutee ilaaltu hojii ishii qofa jechuudha. Karsi isaanii jecha hojii isaanii hin dhaabbatiin karsiin isaanii hin dhaabbatiin jechaadha kan barbaadan. Naa hordoftoota keessa kanas siniin jira ijoolleen biyya galuudhaaf yaada qabdan itti namina dhugaa siniin jira itti namina.